Ruutaan ermeellaadhaan abadan waggootan jedhu ji'oota keessatti akka aniif Abiraam walitti deebinu yeroo sana garaan kee in cabaa in boochaa in gaddi ta'uu jettuun jechuudha. Ashamaa akkam jirture hordoftoonni kiyya marti keessan sinin jecha subscribe, like, comment gochuun asirra akkasinnaan jettan nan barbaada jechuudha. Egaa bara kana keessa jarra 21ffaa kana keessatti jechuudha dubartiin samanaa koo tarsaasii aniifatti waliif nu malee jiru hin taatu jechuudhaan abbaa manaan tole jedhee hiikurraatiin kan ka'e deebi'ee immoo eddanni jireenya biraa heegalee jiru biraa heegalee abadan ansi malee jiraachuu hin danda'u siif ulfaahee jira ena ulfeessite eessa raxxaa dhala lammataa yoo jettu chapchabaa fi shabshabaadhaan Riikaardii akka cabsite ni beekamtu jechuudha. Eenyu jettan Ruutiyyee dubartittii jabdittii fi cimtuu jedhanii kumaatamni kan odeessaa ture jechuudha. Leencittii jedhamte jechuudha. Dubartiin jalqaba irratti abbaa manaa isheetiidhaaf yoo ajajamte yoo gadi jette of mul'isu yoo baatte omtuu tokkoyyuu ishitti hin hir'atu jedheen abdii qaba. Dhiirris wanti inni hala jedhuuf tokkollee hin jiraatu. Mana keessaa sossobbaa gaafa dhabuu fi kabaja gaafa dhabuu, noorii gaafa dhabuu, akkasumas immoo gaafa kabalamu, gaafa ifatamu, gaafa sariidha yookiin immoo hiriyoota isheetiin kan jedhamanidhaan gaafa kaballaan itti cufamu, gaafa muusiin harkaa fuudhamee gadi galabbatamu, gaafa gumbiin akkasitti bahee nyaachuudhaaf yookiin immoo afaan itti bananii gaafa sana dhiirri kan bahee adeemu. Sana ta'uu baannaan dhiirri bahee hin adeemu. Dhiirri jaalala dubartiidhaan qabameera taanaan qabame jechuudha. Sinii galeera. Jaalachuu kee osoo hin taane wayin dammoo si jaalachuu osoo hin taane dhiirri kabaja isaa barbaada. Kabaja barbaada. Waaw leenca ilmi obbo Taadduu. Anas siniin jedhe leenca. Dubartoonni itti karraran isa malee kan jedhan. Har'ayyuu Ruutiyyee kinoo abbaa manaa koo dubartoonni itti raranii dubartoonni tooratti galanii hani dhiisee galeen ciisu waliin jiruun maal taatetti mucayyoon garuu dhugaan sinin jedhame maal taatetti warra jireenya ishii balleesse warra jiruu ishii balleesse ofitti firoomsattee ofitti sissite har'a waan dubbattu anga wallaaltu dirasitti amma jettu dirasitti geessitu jirti. Dadhabdeetu jirti. Abdii kutannaa keessa jirti. Reef of ilaalaa reef of to'achaatu jirti jechuudha Ruutaan. Nuyi garuu barnoota guddaa dhugaan sinin jedhe barnoota ajaa'ibaa nuuf ta'anii darban. Waan gaarii maal irraa baranne kan jettan ni jirtu. Ani sirriitti dubbiin godhan irraa baradhe. Dhugaa Waaqayyo irraan baradhe. Namni maali gaa'ela koo keessatti, namni maali jireenya koo keessatti jedhee akkana of ilaaluuf jechuudha. Egaa ta'uyyuu malee Ermeellaanii akka ishiin jettutti ani ishee argachuun barbaaduun ture. Yeroo tadarbanis immoo yaada kollee akka hin ibsamne kan taasisanidha. Eddamoo anii fi Abrahaam qalabatii walitti keenyee wanta baay'eetu ture. Garuu immoo baay'ee keessan naa gammaddaniittu. Baay'ee keessan itti toleera. Isa kanaaf guddaa sin galateeffadha. Haa ta'u malee karaa warra nattaananiis karaa Abeel karaa kiyyallee shoora guddaadha kan isaan taphachaa jiranii. Kun immoo obboleessa koomikii birayyuu wanti kun gahuu hin oolu. Kanaafiyyuu ani fedhu si argachuu jennaanii yeroo dhumaadhaan wal argina naan jettee na beellamteetoo jirti. Maal akka ishiin naan jechuu barbaadde garuu hin beeku kan ishiin jettu. Jalqabas immoo waan baay'ee jedheen ture. Elaa hubattuudha dubartiin, ogeettiidha dubartiin. Jireenya kee kanaa itti deebi'i araaramaatee jiraadhaa jennaan hin fedhu hin barbaadu kan jedhe ishiidha. Kan egaa ishiin jette jechuudha. Yeroo kana keessatti dhuftee maal jechuu barbaadde maanni jennaanii wanta ati gochaa jirtu kun gaariidha bareedaa jennaan maalidha jette. Gaafa ishiin jettuuni ani garaatti baachuu kiyyaa hin beektaa.
akkasumas immoo ariifachiifti torban tokko keessatti akkamittiin akka inni qalabatii si kaa'u taasiste qalabatii maaliif kanatti godhatte jennaani anis ati garaatti baachuu keetii waan hin beeku tokko illee hin qabu garuu immoo magarrajaan na qaqqabes hin jiru isa dhufteef gara isa dhufteetti seenee jennaani kuni ifadha waan ifa bahee jirudha kaleessa immoo garaan shi duwwaa qulqulluu jechuudha gaafa ofishiitiif viidiyoo waraabdu garaan hin dhiibama jechuudha fakkeenyaaf yeroo darban gaafa bakkee sanatti iyyuu argamte garaan shi dhiibamaa ture garaan shi baay'ee guddaadha jechuudha gaafa immoo garaattiin baadheettee Ermeellaa fi Abrahaam iddoo tokkotti viidiyoo waraabanii Ermeellaan aarte sanas garaan shi guddaadha jechuudha ani maal akka ishiin garaa keessa keeyyattu gooftaa naa beeku ammas ulfaan shi soba ulfa kan jedhamu garaa keessa hin jiru ulfa kan jedhamu maa sobda sobaan gaa'eliin dhaabbatu sobaan jireenyi hin deebu sobaan jiruun hin deebu dhugaan dubbattu osoo dhugaa dubbatteetta ta'e namni iyyuu sii dhaabata manni keeyyuu hin diigamu Ermeellaan hojjetteettiin kana jechuudha wanta irratti hin taasisin hin jiru wanta irratti hin hojjetiin hin jiru takkattuu nan deebifadhe jettee guyyaa saditti deebisteetta anis immoo deebisuu kiyyas immoo argiteetta yeroo baay'ee ofitti deebisee to'e ofitti deebisuun kee booda deebitee biraankin sirratti hojjedhe sirrattan xabadhe jechuun kee maalidha ani reefuu hojii hojjedhe ani reefuu wantoota garaa godhe jette ruuttaan jechuudha wanta reefuu jalqabde tokko illee hin jiru ani gaaf kamiin si argisitti fakkaate gaafa Abrahaamii fi xiggeen biraankin sirratti godhanii Abrahaam xiggee dugdatti baatee fooxaadhaan ati immoo ganama isaa barii baatee daanii faana oolte guyyaa isaan sin arganii deebitee immoo galgala isaa carqii sii biteenni carqii uffattee baate sana geeddarattee daaniin sii bitee halkan dhaxxanii irbaata wajjin nyaachaa weenii gaafati wajjin iddunii gaaf sanan si bareehan dhungootu dubartiin gaa'ela qabdu kana ganama baatee viidiyoo lama dhiira biraa faana waraabdee carqii bitee fi uwwisee halkan immoo teessee irbaata weenii dhugaa dhiira wajjin hin qabamtu kaleessa tuttuqamuu jalqabe gaa'elli kee bukaa'uu jalqabe borus otoo Abrahaam sitti deebi'ee borus gaa'elli kun inuma bukaa liixiidhuma bakka gaafa kamiyyuu hin qoru jechuudha jalqaba gara ilma dhiiraa dhaquu duraa taa'anii jechuudha taa'anii jireenya barachuun barbaachisaadha simmeetii foon ofii qofaaf bakka dhiira kana jaalachuun qaba jechuun qofaan osoo hin taane akkamittiin an boruu koo akkamittiin hin gaa'elli koo yeroo kanatti gaa'elli na barbaachisa moo hojiitu na barbaachisa jechuun barbaachisaadha ati yeroo hundumaa waan akkasii irratti hojjetta buziyyeen si faana turte abeel si faana ture kaleessa siif dhaadachaa siif dubbachaa turte ati garuu shidhaaf iyyuu bootaan laanne warra suuraa kee jiranii bootaan laanne har'a akkamittiidhaan dhufte jireenya kiyyan jiraadha jiruu kiyyan jiraadha waan ta'eef maaliif na dhiistu jennaan ani yeroo baay'ee baay'isiin jedheera jireenya keenya keessaa jennaan yoo inni baay'inaan jedheen alatti hin bahu naan jetteedha eeyyee inni sun jaalateera ishiin jaalallee hin qabdu taanaan abbaan gaa'elaa baay'ee jireenya koo keessa ani sin fedhu jechuu baateedhaan taanaan maa akkamitti baate keessaa siras akkamitti baate atis immoo jechuudha nama ciruu yookiin immoo bakka gootummaa kee agarsiisu dubartii dhufte ababbaluun alatti kabaluun alatti teessistee jechuudha ruuttaa akkamittiin jaalachuu dandeesse inni abbaa manaa kiyyadha boru cubbuun ta'uu jechuun si barbaachisaa ture inni biraas immoo namni kan facaase in hammata jette namni kan facaase kan hammatu kan facaase in hammata bazawee atis in hammatta maaliif hin jetture ati of qoxxobdee waan teesse tokko illee hin qabdu of qabdee waan teesse tokko illee hin qabdu kallattii sii danda'ameen jechuudha xiqqoo hojjechaadha kanatti turte hanga qoricha obaasuu kokkolfitees boochees dhufte akkuma Ermeellaan siin jetteeyyuu garuu inni sin amma garaatti baadheen dhufate jette kun immoo waan ta'etu qophaa'ee ture xoofoon sun otoo galma siniif hin gahin kallattii biraatiin sin jalaa deemee xiqqeedhaan mucaa geessitanii akka inni qalabatii godhuuf yookiin immoo qalabatii akka godhataniif karaa bantan amma immoo egaa qalabatii godhatan yeroo miti reeyaan immoo sittin hima
yeroo gabaabaa keessatti cidha godhatanii ohoo hee jedhanii akka isaan wal fuudhanii karaa mijeessaa jirta jechuudha. Sigalee namni gaafa tokko gaafa nama dhiibu gaafa waan tokko godhu waan nama miidhu isatti fakkaata. Garuu akka karaa namaa banuu hin beeku jechuudha. Beektaa diinni gaafa amma yeroo tokko wantoonni baay'ee wal nama jalaa rukutu wal nama jalaa dha'u inni jabaa ta'e garuu miidhatee ba'a jechuudha. Maali? Inde dhugaan siniin jedhe maali? Fageenyarra dhaabannee akka akkatti hiriyaa faana jiraachaa jirru akkoo hin beennaa. Dhugaan siniin jedhe hin beenna. Ishii simeettee xaaxiftee binaamina jettu malee akkoo hin beennaa. Fageenyarra jirra nutis hiriyaa qabannee gaa'ela boru gaa'ela keenya nu ta'a jennee jechuudha. Qaxxi goonee jireenya kan jiraachaa jirru jirra jechuudha. Sin garuu anyanyanyan gootaayitu bakka wal qinixxisu jechuudha. Edda gaafa jaalala jalqabdee jaalala gaafatti angadeessee dhala godhattu dirasitti angarraatti numa boocha. Boocha kana dhiisuudhaaf immoo fallisi barbaachisu maali yoo jettee ta'e Abiraamiin gadi dhiisu. Abiraamiin gadi dhiisu garaatti baadhasa jettu dhiisi. Sirraa beekama akka soba ta'e sirraa beekama dhibbatti jechuudha. Innaa isa kana dhakaayee bakka Hermeelaanis illee ani otoo ati garaatti baatteetta ta'ee otoo Abiraamitti amaniira ta'ee dhugaadha garaan irraa kutadhaan tureeyyuu. Atis immoo ergan qalabatii godhadhee garaa kutatta turteeyyuu. Isa kanaafiyyu nan doorsisiin nan sodaachisiini kanii egaa ishiin jetteenitu jirtu jechuudha. Jaritteen egaa walitti jabaatteetu jirti si jammar jechuudha. Hermeellaa bakka warreen bilbil minnasaan sinii bilbilaniyyuu argamuu qabdu jedhan akka kiyyatti argamuu qabdu dhiisi bakka calli jedhii jireenya kee jiraadhu si walii gala wal gorfadha nama gidduu keessan hin galchiina hiriyaa jettan sana deebi'eetumayyuu abeelumti kuniyyuu geeddaramuu danda'a waanta ta'eef suu ta'edha keessattuu Abiraam suu ta'edha calli jedha bakka yoo ta'u baate bilbila keessan geeddaradha inni walitti dhale waliin dagatu jetti maali waliin dagan dhiira koo ta'ee dubartiis taate jechuudha yoo ulfina ishii qabaatte yoo ulfina ati isaa qabaatte malee waan inni isa jala deemuuf tokko illee ta'u jiru takka dhugaan siin jedhe jechuudha mummu'amtee jirti baay'ee tokko jechuudha reefu wanti hundumtiyyuu itti dhaga'ama reefu wanti hundumtiyyuu galaa fi meerii fi daaniidhaan dhuftee inni kunis milkaa'uu dideettiin ishiin sun jechuudha boochee dhuftee boochee wanni taate waan meeqa taateetta isa gadi mataa isaati gadi qabdeeni ani ol qabee jaalala itti agarsiise kabalaadha kanatti turte kan ishiin jettuun jechuudha. Egaa nama wajjin taasisa jettu eenyu faana akka ka'ee fi eessaa ka'ee akka iddoo kana gahee kan beekuun beeka jette jechuudha Ruuttaani. Baazawwee Ruuttaan humti yoo son dhufiin durayyuu Abrahaam jechuudha abbaasaa ifaa kana aymii kana faana jechuudha viidiyoon isaan hojjetan video ajaa'ibaa jira dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha Ruuttaan sila dhufteef miti akkasumas immoo fiqee moo'eenyudha ishii faanallee jechuudha keessattuu kan abbaa isaanii isaan sadan fa'ii kan hojjetan Abiraam ta'anii aymii ta'anii ifaa ta'anii viidiyoo ajaa'ibaa baay'ee kan namatti tolu jechuudha namni immoo guddachaa dabalaa guddachaa deema shamarreen biyya arabaadha kan konkolaataa qabdu hin jirtu abbaa mana kana jirti qophaa ishee jirti hojjetteeti jechuudha sila guddachaa deemu sila namni dabalaa deemuufi Ruuttaan immoo miti gara miidiyaatti hin da'umiyyuu Abiraamiin kan fide kan nama dhibu Abiraamtu Ruuttaadhaan fide jechuudha kanaaf isa kanadha osoo iddoo tokko jiraattanii osoo dhala keessan iddoo tokkotti guddifattanii baay'ee bareeda otoo jaalalli keessan kaleessaa ta'e jechuudha har'a immoo jireenyi kunis immoo akka badu nuti hin eeyyamnu gaa'illi akka buburcamu nuti hin eeyyamnu si jamaraatiyyuu jechuudha akkamitti dhiira dubartii ishii kana faana jiraate akkamitti fudhattee deemta kun akkoo xuraa'ummaa jedhama karaa biraatiin jechuudha Abiraam idda qalabatii godhee fi dhiirri yeroo hammaa jechuudha otoo qalabatii si hin godhin iyyuu gaafa jaalala si gaafateyyuu si faana jiraachuu barbaada har'a ishii faana jiraachaa jira yamannanyam jechuudha wajjin jiraachaa jiru wajjin waan baay'ee dabarsaa jiru achi keessa xuraa'ummaa sana keessaa fudhattee ofitti galfattaa dhiira mataa keetii barbaadadhu bakka allaqe dasitaan siif hin ta'u dasitaan bineensa si nyaachisa kan jabaatisaa qalbii kan qabu yaada kan qabu kan bilchaatisaa barbaadadhuuti fidee jechuudha moo maalidhamee jechuun maaliif akkatti hin gixxumti jettee ani kan na dhibee na dhiisuu dide jechuun siif hin muratu siif hin kutatu Abiraamiin fakkoo hin kutate baay'ee faqqaanni si sossobee dadhabe jilbeeffatee dadhabe abbaan si kadhatee dadhabe obboloonni haa ta'uyyuu si kadhatanii dadhabani
har'eshi qobaaki maal gochuu dhufte ganaa sitti deebi'anii Daanii fi Meerii yoo si boochisu baatan too maal jette jedhe in argina walumaan asum jirra wooti in argina eebbifamashi